Tolee, sagantaan xiinxala afaanii kan guyyaa har'aa ergaa gabaabduu xiqqoo takka hawaasa keenyaan ga'uu fi mudannoo uumamtuu xiqqoo takkatti sababeeffachuudhaan hawaasni keenya kutaadhaan, gandaan, lagaan, amantiidhaan wal qooduun sirnaa miti. Hojii diiniin irratti hojjetu nuti hojjechuuf hin qabnu waan jiru ergaa dabarsuun barbaada. Kan itti aanu immoo warreen gartee qubee afaan Oromoo toora gala takkaa tartiiba isii jijjiiran gaafiin qabaafan. Haa ta'u maali wanni gaafiin an qabuufi afaan Oromoo dubbifamaan jiru hundinuu aadaa ayyaamama. Dubbifamaan sagaleen qabu akka namuu beeku. Baa'ee jennu baasanii fi aan kun bira dhufeetti baawwadha. Yoo oo bira keenyas boota, yoo uu bira keenyas buuta. Saniif qubeelee jirtu tana hunda qubee dubbifamaa A jedhutti deetu Oromoon baacaa, daafaa, gaahaa jedhee dubbisa. Duuba gaarraa yoo aan kun jalqabarraa ka'e dubbifamaalee jiru hoo maaliin dubbisuu deemna gaafiin jettu gaafii taa'uu qabdu jechuudha nu hundaafuu. Maaliif daa'imni yoo afaan hiikatu aajaa ni iyya yoo gara haadhaarraa akka beetti daa'imni ni iyya. Jee iyya. Sagalee san baasa, aateetu san baasa. Ibin maachuud namoonni haasoo godhan, namoonni beekamoo, namoonni baratan hundinuu yeroo madii godhan, haasoo godhan, yoo haasoo san gartee qaqqabanii dubbisuu fudhatan. Ni aadan haasoo san irratti aatanaan aadan. Aan qubee hundarra laafaati. Qubee jalqabaati. Mee dhuguma rabbi akka isaan jaan san qubeen laafii aa walinni dhufti. Haasoo afuu aatu irra laafaa bar. Ammaas akka seera warra xiqqoo afaanii beekaniif. Warra seelluu afaanii beekaniif ammaas qubeen A fi La kamtu deddeebi'ee barreeffama? Dubbachiiftuu barra dubbifamaa irra deddeebi'ee barreeffama. Paragiraafa tokko keessatti yoo barreessan dubbachiiftuutu irra baay'ifama. Maaliif qubee dubbifamaa sana akka dubbifamu kan godhu qubee dubbachiiftuuti. So haala kamiin laan qubee A dura dabruu dandeenya? Wal dura jijjiiruun kun afaan Oromoo irratti maal rakkina qaba? Kun jijjiirama ni fidu ni qaba? Wantoonni irratti jijjiirama gochuu qabnu hedduun osoo jiru maaliif kanarratti xiyyeeffatame? Kuni gaafiin ani qabu jechuudha parsanaalii warreen afaan jijjiiraniif. Afaan Oromoo toora gala qubee warreen jijjiiraniif jechuudha. So kuni walitti wacuu osoo hin ta'in yaadarraa wacuu qabna. Namoonni yaada kana kaasee mootummaa wayyaaneeti. So namoota dhuunfaa irratti harka laachuu manna gartee. Rakkina afaan Oromoo irratti aggaamame kana haramiin irraa qooluu dandeenya waan jirurraa yoo mareenne gaariidha. Amma dubbiin nu geesse eega maarree taatee takka gartee. Maaliif amas sadii dura wanni kun hojiitti hiikamuu ni ijaame. Waan amas sadii duraatee har'a dhageenye nuti. Gaafuma takka na uume nutuun kun eessa jirraa waan jiru akka gaafachuu qabnu natti uume na keessatti jechuudha. Miira tokko na keessatti uume nutuu maalirra jirraa hagam takka if quba qabnaa. Moo nuti walumarratti hojjechaa jirraa diinni waan itti jiru quban qabnu waan jiru gaafii na keessatti uume. Kanaafuu mee qubeeleen dubbifamaaleen jiru afaan Oromoo keessa sagalee kamiin dubbifama? Moo akka Faransaayotaatti ee bira keenye BCD jennee akka Faransaayotaatti dubbisuu qabna? Nuti gabaa caadaa jennaan miree haadhaan dubbifna dubbifamaa hundaa'u. Sagantaan fuuldura jiru maali gaagama kanaan laan eega dura dabree? Laadhatti maxxansinee dubbifna moo quboota kan dubbachiiftuu ta'uu deema moo maali ergaansaa dubbifamaan dura irraa ka'uun maaliif hafe dubbachiiftuudha dubbifamaan akkamii dura dhufuu dandeenya dubbachiiftuudha dura dhufuu qabu akkuma afaaniittu so loojikni kun hanqamta akka nama fudhachiisaa waan jiru isiniif hin dhiisaa iddoo haasawuun barbaadu namoonni komentiidhaaf fiidan dursa yaada nama sanii hubadhaati eegas komentii barreessa maaliif wanni nama mudachuu jiru. Komantii barreessanii yeroo laayina keessaatiin dubbifte oobaran akkanan seenne jaanee haara deemanii komantii san kaasan. Kana gochuu mannaa dura yaada nama sanii sirriitti dhageeffannee deebinee waan barreessuuf yoo barreessine akkasiin gaariin fakkaata galatoomaa.